حنيفا مائلا عن الأديان الباطلة إلى دين الحق دين الأرى هندرة قام دين لقارا كذبوا هالتين إبراهيم سنججو دوبا. واتخذ الله الله قد أتيت جرى إبراهيم إبراهيمي كان خليلا جلال قد أتيت جرى أجي جلال قد أتيت جرى إبراهيمي كان وان قرتي توحيد كناف كوبا إسا مجاهدة أجائبات إفجتشا ربي جلال سقدت warra shirkiitii miti ka rabbiin jaalallee godhatu warra tawxiidaati dhiira tawxiidaaf kaatee loltee dhaabbatte jechuudha. واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله الله كان أفتاد سبحانه وتعالى ما في السماوات والسماوان كي سجروا الله كان أفتاد إساتو مججو. وما في الأرض وندجي كي سجروا لين الله كان أفتاد إساتو أمي. وكان الله الله أنت أجر بكل شيء محيطا. شوف وايوتي مرسات أتجرا إحاطة قهر وتسخير مرسى وهندان يجرا دندتي إساتين بكم إساتين وهندان مرسات أتجرا هيا حال إساني غرق قلتودان مرسات أجر ربين كين عز وجل قبك أبيجو ونتك ربي جلا دوكت تنجرتو. ويستفتونك في النساء. وكان الله بكل شيء الله أنت أجرت فوايوتين محيطا مرسى. ويستفتونك سقافة في النساء ويدبرتوتا كيس سقافة يا محمد أمني كيس سقافة في النساء في شأن النساء ويدبرتوتا كيس سقافة مالته مال الراقافتني في شؤون النساء وحقوقهن حقوان dhugaa gartee dubartiin qabdu haqa isiin qabdu keeysatti irraa si gaafatanii haqa horiidhaa haqa jaarsaa wama isiin gartee qabdu jechuu. Warri mufassirtootaa waan jedhe walladhii istaftawhu fiihi huwa miiraasu nisaa'i والصغار dubartiin gartee dhaalmaya ni qabdi moo hin qabdu kanarraa si gaafatan jecha. Warroonni asiin dura dubartoota hin dhaalchisan ijoollota xiqqashoollee hin dhaalchisan sanirratti aayanni buute yuusiikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzi l-unsayayni jecha rabbiin buuse akka ijoolleen xiqqoonis dhaalmaa keessaa ka qabdu hime jechuudha. Qul jedhi yaa Muhammad الله الله يفتيكم إسني في إبساء بمعنى يبين جج إسني إبساء إسني يوكاو غرغر باسا فيهن ججان في حقوقهن حق دبرتوتا كيست دالما يراته وجيرن يغرتي أكمت ديرو جيراتا ته حق سلا إسين ديرر راقبت إسني إبسايا دوبا. وما يتلى ويبين لكم أيضا ما يتلى عليكم ججو. أما اللي وان إسني رتي قرأمتو إسني أديسا يوكاو إسني إفسا يوكا إسني هما في الكتاب في القرآن قرآن كيستي في أول هذه السورة در سورة كنا كيستي في يتامى النساء في بيان حقوق اليتامى من النساء وان إسني رتي قرأموسنتو إسني أديسا في الكتاب قرآن كيست في يتامى النساء يتامى دبرتوتا حق إسي إفسو كيست في بيان حقوق اليتامى حق يتامى دبرتوتا إفسو كيست وان إسني رتي قرأموسنتو إسني أديسا akkana je'e yaa Muhammad. Ayanni gartee qur'aanaa buutee jirti achi keeysaa argattan jechuu gaafii keeysan fi yataama nisaa. Allaatii yataamaa dubartootaa sanuu laa tu'tuuna hunna isin ka isiidhaaf hin kennine. Maa kutiba waan dirqama godhame lahunna isiiwwaniif waa'ee gartee isiidhaa keeysatti waan Rabbiin buuse sanitu isinii hima gaafii keeysan. Yataama sanuu laa tu'tuunahunna isin ka isiidhaaf hin kennine maa kutiba lahunna waan isiidhaaf dirqama godhame maalirraa min almiiraasi dhaalmayarraa wasadaaqi maalirraayis duuba dhiirtolee qofa dhaalchisan dubartoota ni dhiisan xabi'a warra asiin duraa warra jaahiliyyaa akkas akkasuma walkibaar duna asigaar dhiirtoleen sunu dhiirtolee gurguddoo ijoollee xixiqqashoo waan abbaan isaanii irraa du'e hin kennaniif akkasuma dubartoota illee hin kennaniif kuni miidhaa guddatuuba watargabuuna isin ammoo ka kajeeltan jedha Rabbiin an tankixuuhunna isiisan fuudhu ka kajeeltan fuudhu kajeeltan ammoo jedhe yoomi jennaan yeroo gartee isiin bareedina qabdu jechuu limaalihinna wa jamaalihinna yoo bareedina qabaatte teenya je'anii laal horii gaafa isiin dhaalmaa irraa hedduu qabaatte teenya akkana je'anii teenya tuni gad hin dhiisnu bareedina isiitiif qabeenya isiisaniif jecha ni fuudhan jechuun. طيب وترغبون أن تنكحوهن yeroo isiin bareedduu taatee horii qabaatte fuudhuu kafeetan jeen. Macnaan biraa ammoo aw targabuuna watucriduuna targabuunaan kun macanaa lamaaf mala kabalfitan yookaan ka jibbitan an tankixuhunna min an tankixuhunna isin isii fuudhurraa ka jibbitan yoom jennaan xiina takuunu qaliilata almaali waljamaali gaafa isiin horii hin qabne gaafa isiin bareedduun ta'in namni gama isii garagalee ilaalu hin jiru ofirraa darban jechuudha. Akkasittis ma'anaan ni fassarama. Duuba ilmi namaa kun karaan inni garagalu karaa kami jennaan karaa rizqiiti. Ammallee hoo karaa bareedinaati jechuudha. Hadiis Oromoo keessatti asheetaaf bareeda biran dabranii jedhan. Biran dabran jedhan. Addunyaan tun waliin qormaatamte. Dubra lama gurraattii fi diimtuu wal bira ta'a. Ni haasoysiisa tokko diiggalli tokko garam laalee haasawa jennaan diimtuu san laalee haasawa. Gurraattiin tun asii hurqaa facaafattitti haasoyti. Inni haasawa isii kanan dhagoo tama intalaa diimtuu sanitti achi garagalchee bulu godha. Isiinis afaaniin jalaan dubbattu ishaaraa malee. Majatti isiinis ishaarumaan haasoytee jiru. Maaliif jennaan itti uf kennitee guututti itti haasa'uun xiqqoosiileen boonuu feeti. Laal akkatti addunyaan fitnaa ol goote. Kun kaan jalarra kun kaan jalaa orarra. Duuba asheetaaf bareeda biran dabran jettu Oromoon. Maal godhan malee? Asheenni bara kana gaa summii qabaa'uu jedhanii ataraa fi baaqela kana gaa ka dur yeroo kanarra dabran murataatuma dabran balleeysanii dawaadhaan amma asheeta sanuu murachuu nafe jedhanii akkasuma gaa bareennilleen summima qaba bareeda jedhanii waan argan hunda hogguu laalan summii jira beeke summii sana ammoo quban qabu namni summii qabdi. النظر إلى الأجانب يكون سحرا مانعا عن زوجتي جان انت لبرو تكلا لو قولت سحري جارتي تتراسي ست تاتي جان osoo kabiirri siirii sitti hin godhin atummaan ija keetiin naannawataa ooltee siirii ufi goote galgala yeroo galtu taati manaa qabdu buuqqaa ta'uu kaa gaararraa si fakkaate jechuudha. Khuraafaata mataa keessa guurattee hogguu galte ijji waan guyyaa kobbii goote san mataa keessa naannessitee olii gaxoofte. Teetun asitti booyyee si fakkaatti siirii sitti hin dalagamneere bareedina gaa rabbi wal caalchisee uumemi nama hundaa bareedina wal caalchisee uume. Kanaaf wanni furmaata jireenyaatu ija qaqqabatu. والمستضعف.